Ministeri albuuda abbootii eeyyama qorannoo oomishaa fi alergii albuudaa irratti hirmaachuuf eeyyama baafatanii ulaagaa taa'in hin hojjenne eeyyama isaanii haquu beeksiseera. Ministeri ministeera albuudaa Injiinar Taakkalaa Uumaa ibsa miidiyaaf kennaniin ka'umsi hojii albuudaa faayidaa uummataa fi badhaadhina biyyaaf waan ta'eef kanneen ulaagaa eegan hin hojjenne bu'uura sagantaa hojii fi waliigaltee taasisan hin hordofne 972 jalaa eeyyamni haqamu ibsaniiru. Bafillagaa laayyee tasamaarru wuxxeeti alaamattu bagabbaan awwal masarati yaalsarru. Kanneen fedhii irratti hundaa'anii garuummoo bu'aa kan hin agarsiisne bu'uura waliigaltee taasisneen kan hin hojjenne eeyyama albuudaa baasatanii ulaagaa kennameen kan hin hojjennee fi eeyyama isaaniitiin hojii kontiroobaanditti bobba'anii kan turan eeyyamni isaanii jalaa haqameera. Qorannoon kun kan yeroon itti fudhatamee fi of eeggannoodhaan hojjetamedha. Hojiitti gaafatamummaadhaan hojjetamee fi namoota hojjetan itti jajjabeessuu fi kanneen hin hojjenne immoo seera qabsiisuuf murtoo mootummaatiin murtaa'edha. Ministeerichi lammiileen biyyattii damee albuudaa irraa fayyadamu akka ta'aniif hojii riifoormii adeemsisaa jiraachuu ibseera. Itoophiyaa riisoorsi maanni maqalladaa aichilam. Qabeenya Itoophiyaatti mootummaanis ta'ee namni kamuu itti qoosuu hin danda'u. Sababni isaas haalli amma keessa jirru qabeenya biyyattii akka itti hin qoosne nu taasisa. Qabeenya biyya keenyatti fayyadamuuf haala itti walii galu irra jirra. Qabeenyi keenya gara oomishaatti galuu qabu. Yoo oomishuu hin dandeenye akka biyyaatti itti fufuu hin dandeenyu. Mootummaanis albuudaa fi qonna irratti xiyyeeffannoo kennee hojjetaa kan jiru kanumaaf. Daldalli albuuda biyya alaa baay'inaa fi qulqullinaan akka oomishamu gochuun bara baajata. Kanatti bunatti aansuun sadarkaa lammaffaa irratti galiin damee sharafa alaa olaanaan albuudaan argamuusaa ministeerri ministeera albuudaa Injiinar Taakkalaa Uumaan himaniiru. Ministeerichatti baatiiwwan 11 darbanitti oomisha warqii irraa doolaara miiliyoona 513.9 argamuun ibsameera.